Onnee tana keessa kaayi tawhiida kana Rabbi tokkichoomsu. Baabu man haqqaqa baaba kana keessatti nama dhugoomse itti dubbannaa jee. At-tawhiida tawhiida kana Rabbi tokkichoomsuu kana namni dhugoomse dakhala al-janna jannata seenee seene ni seenaami yadkhulu miti dakhala seene aljannata jannata bighayri hisaabin marammarii takkaan maletti walaa cadaabin qixaaxa tokkoon maletti. Laali isiniif haa galu jara keenya. Baabni kun baaba ajaa'ibaati. Baabu man haqqaqa. Baaba kana keessatti nama dhugoomse. At-tawhiida tawhiida nama dhugoomse. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Wanni isaa gadii hundinuu baaxilaa. Qubbii qabrii namaa jinnii waliyyii nabi tokkolleen hin gabbaramu jedhee namni tokkichummaa Rabbii haqqaqee dhugoomse dakhala aljanna jannata seenee seene khalaas. Rabbi warra seenurraa Rabbi nu haa godhu. Bighayri hisaabin hisaabaan maletti marammarii takkaan maletti dirree qiyaamaa san keessatti nama 70,000 warra toohiida qofa qabu Rabbiin marammarii takkaan maletti jannata isaan naqa. Walaa cadaabin qixaaxa tokkoon maletti. Allahu akbar. Wa qawlillaahi ta'aalaa ragaan keenya kan baaba keenyaa kana jecha Rabbii ol taheeti. Inna Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillaahi haniifaa walam yaku minal mushrikiin. Inna Ibraahiima Ibraahiim kaana ni tahe ummatan tuuta tahe laal. Koppii hoosii naa kannaa nafis. Inna Ibraahiima Nabiyya Allah Ibraahiim kaana ni tahe ummatan ummata tahe laal garuu kophaa isaati wa aamana lahu Luux Luuxu itti amanee bar kanumaa wajjiin Rabbiin ummata je'een laal Allahu akbar kophaa isaa sanama dilla san cicciree Rabbii qofa gabbaree waan Rabbii gaditti gabbaramuu fi taabota isaaniitillee uffin lakum jeen ufuuf jeen walimaa ta'buduuna uffin lakum isinillee ufuuf walimaa ta'buduuna min duunillaahi waan isin Rabbii gadittis gabbartan ufuuf jeen laal. Kanaaf Rabbiin kaana umma je'een. Allahu akbar ati yoo kophaa kee haqarra jiraatte ati ifiifuu tuuta tuuta guddaa tokko yoo haqarra jiraatte qaanitan lillaahi qaalii rabbiif godhaa ta'e nabi Ibraahim alayhi salaam haniifan diin baaxilirraa gara diin haqatti dabaa ta'e Ibraahim Diin kufrirraa gara diin iimaanatti dabaa tahe. Diin shirkirraa gara diin tawhiidatti dabaa tahe. Walam yaku minal mushrikiin. Nabi Ibraahim hin taane mushrikarraa hin taane. Waaqeffatarraa hin taane Ibraahim. Inni qaalii Rabbii godhaate. Haniifan diin baaxilirraa gara diin haqaa gartee dabaate jallataate. Wa qawlillaahi ta'aalaa jecha Rabbiiti ammallee. Walladhiina hum jee Rabbiin isaanawwan hum isaan birabbihim Rabbii isaanitti laa yushrikuun hin qindeessine sunii jaa Rabbiin. Allahu akbar. Rabbitti hin qindeessin. Jannata wallaahi ni seenta. Fadlii Rabbiitiin, rahmatta Rabbiitiin jannata ni seenta. Insha Allahu ta'ala. Hadiithni keenya ragaan keenya an Husayn ibn Abdirrahmaan qaala ni jee duba kuntu nin tahee je cinda Saciid ibn Jubeyrin Saciid ibn Jubeer biraan tahee je faqaala naa ni jee duba Sa'iid ibn Jubeeriin kun ayyukum mee eenyuu keessaniitu ra'aa arke alkawkaba urjii alladhii inqadda. Albaarihata gartee tan kufte, albaarihata eeydatan halkan kana urjii kufte eenyutu arkee jee. Ta akkanatti ilaala kana jettee deemtu tana garte. Faqultu anaan jeen jee boo Hussein. Thumma qultu eegasiiniin jeeni jee. Ama ammoo inni ani ka jeen, amaa inni ammoo ani jeen, lam akun fi salaatiin, salaata keessatti hin taane jeen boo. Halkan keessa ka'ee gartee hin salaanne yeroo san, gartee ala gabbeetiin arkee jeen, salaata halkanii salaatutti hin turree jeen. Walaakin ludiqtu, ammoo nin ciniinamee jeen boo. Nin ciniiname jeen boo. Qaceebbuun na ciniinee jeen. Qaala ni jeen duba Saciid. Famaa sanacta, maalitti goote jeen duba. Qultu nin jeen jee duba Hussein. Irtaqaytu, Qur'aanaan itti tuttufee jeen boo. Qaala naani jee duba Saciid. Famaa hamalaka, maaltu si kakkaase, calaa dhaalika, dawaa godhachuu kanarratti, ruqiyaa godhachuu kanarratti maaltu si kakaase? Qultu nin je'een xadiithun xadiisa haddathanaahu, xadiisa san kan nu odeesseetu na kakaase, ashacbiyyu, shacbiyyi kan nuuf odeesseetu na kakaase jeeni jee duba. Qaala Saciidii ni jeen duba, wamaa haddathakum, maal isiniif odeesse jeen duba. Qultu nin jeeni jaa duba Hussein. حدثنا نو أديسي عن بريدة، بريدة ابن حصيب، أنه قال، إرجم ربي نجي دبا كان نو أديسي، لا رقية، رقيان هنجرت إلا من عين، budar yooniif taate malee، أو حمة، takka ammoo laydarraa yooniif taate malee ruqiyaan hin jirtu. Ergamaan rabbii jee hadiisa kana nu odeesse ejeen duba gabbuusi. فقال نجئن دبا قد أحسن، dhugaa gaarii ta'e، من انتهى إلى ما سمع، gama waan agartee namni gahe, gara waan dhagahee sanitti namni gahe dhugaa waa tolchee jeen duba. ولكن ammoo jeen حدثنا nuuf odeesse jeen، ابن عباس nu odeesse jeen، عن النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbi irraa، أنه قال، ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم ni jedhe jechuudha nu odeesse jeen. Saciid irraa haqaaga wanta tana, hadiisa rasuula irra jirraa bar eekaa. عرضت علي، nurrani fidamte، الأمم، ummanni tokko. Rasuulli gaafa ليلة الإسراء والمعراج ol bahusan takka manaama keessatti rabbiin irra fide. عرضت ni fidamte، علي narra ni fidamte، الأمم، ummanni hedduun takka narra fidame. فرأيت niin arke، النبي، nabiyyiin arke، ومعه ka isaa wajjin jiru، الرهط، tuutni. Rahaxiin gartee sadirraa hanga ilaa sagaliiti. Ka isaa wajjin jiruun arkee je. والنبي، nabiyyillee nin arkee، ومعه ka isaa wajjin jiru، الرجل، gurbaa tokko، والرجلان، dhiirti lama ka isaa wajjin jirtu. Nama tokko nama lamaatutti amane akka nabiyyallahi Ibraahiim. Kanaan arkee jee duba. والنبي، nabiyyiin arke، وليس معه ka isaa wajjin hin jirre، أحد، nam tokkolleen, ka nam tokkolleen isatti hin amanneen arkee jee duba. إذ، hogguma kana jee Rasuulli صلى الله عليه وسلم، إذ، hogguma kana، رفع لي، naaf ol fuudhame jee duba، سواد، dotteenyi، عظيم، guddaan tokko, gartee tuuta guddaa tokkotu na ol fuudhame jee. فظننت niin herregee jee duba، أنهم، isaan kun, tuutni kun. Ummatii ummatta kiyya je'eetiin herrege. Faqiila lii naani je'ame. Jibriiliitu je'an. Haadhaa Muusaa kuni Muusaa fi wa qawmuhu ummata isaatii naan je'ame jee duba. Thumma nadartu eeggasii niin laale je. Jihaa bitaa. Fa'idhaa jee. Imun tutteenya guddaa tokkoon arke jee duba. Tuuta guddaa tokko. Faqiila lii naanii ja'ame haadhihi ummatuka. Dotteenyi takka tuutni kun ummata keeti naan ja'ame. Wa ma'ahum tuuta kanaa wajjin ni jira sab'uuna alfan nama 70,000tu jira je. Yadkhuluuna kan seenan laal kumni torbaatamman kun aljannata jannata kan seenan bighayri hisaabin marammaraa takkaan maletti walaa cadaabin qixaaxa tokkoon maletti. Allahu akbar marammaraa takkaan maletti cadaaba takkaan maletti. Isaan gizee namni yaaddawan hin yaaddawan isaan ka'anii fi namni rifatu isaan hin rifatan. 70,000. Riwaayaa biraa takka keessatti tokko jala nama 70,000tu jira. Almost 49 jechuu. Kasi. فقال بعضهم ثم نهض eegasii ni ka'e Rasuulli alayhi salaatu wassalaam fadakala manzilahu mana isaa seene duba. Amma haasawa akkanaa dhaggeessee ati ammumaan tanaw hadiisa kana boodaa yoon sirraa dhiise maaltu si dhaga'ama? Eenyu isaan san jettee gaaffii mataa kee keessa ni keessaa bar. Eenyu isaan 70,000 gaaffii tokkoon maletti marammaraa tokkoon maletti azaaba tokkoon maletti warreen seenan anilleen ta'uun qabaa eenyu isaan jettee beeruu feetaami. Thumma nahada eegasii Rasuulli ni khilaal sallallahu alayhi wasallam. Fadakhala manzilahu mana isaa seene faqaada naasu duba namni ni sasseene fi ulaa'ika jara san haasawuu keessatti ni seenan duba. Gariin isaanii ni jee duba faqaala ba'duhum gariin isaanii ni jee fala'allahum isaan kana ni herreeynaa jaan duba. Alladhiina sahibuu warreen saahiba tahan Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiitiif warreen saahiba tahan isaan sun herreeyna sahabaa ergamaa Rabbiiti moo jaan boo warri guyyaa sun gaaffii takkaan maletti jannata seenu. A'aa jaan gariin isaanii. Waqaala ba'duhum gariin isaanii ni jee maal jaan fala'allahum nuti isaan sun ni herreeynaa jaan alladhiina wuliduu isaanawwan dhalataman fil islaamii islaamummaa keessatti warreen dhalatamanii jaan duba. Falam yushrikuu billaahi warra Rabbitti hin qindeessin isaan suni jaambo. Shay'a waa takkallee. Ka biraatis lafaa ka'ee wadhakarunii dubbatan ashiyaa'a waa hedduu dubbatan duba. Kaanis gariin isaanii boo ulamaa'iidha jaambo. Ulamaa'ii warraasikuuna fil ilmii jaambo. Kaanis warree karaa Rabbii keessatti jihaada godhee jaambo. Namuutuu waan isatti mul'ate ni dubbatan duba. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم duba ergama Rabbii irratti bahe duba. فأخبروه ni odeessaniif duba haasa'u isaanii kana. Yaa Rasuulallah warra ati dubbattee deemte san keessaa nuti gariin keenya akkana jenne aalima jenne ka jihaada keessatti duule ka islaamummarra dhalatte saahibboottan kee jenne mee kanarraa adda nuu baasi jaaniin boo. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم إيه duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam ummata caalamaaf islaama guutuudhaaf yaadaame. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم akka isin jettan kanaa miti jeen. Nama waan afur qofa qabutu takka waan shan qaba shan riwaaya biroo keessatti shan takka afur qabuutu. Jannata san bighayri hisaabin wala cadaabin isaan saniitu seena. Isaanis jeen humu alladiina laa yastarquuna jeen, warreen agartee dawaa hin godhanne jeen duba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Agartee dawaa shari'aan karaa gootee alatti isaanowwan hin godhanne jeen duba. Taakka, dawaa shari'aan karaa gootee alatti warreen hin godhanne. Ka deemtee ganda hadraafaa dheeyxee waa diddiibachuu, waa niin fayya jettee waa qaqqaluu sanfaa kaaboo warree san hin godhannee jeen. Taakka, walaa yakta'uuna, warreen hin guggubannee jeen boo qaama isaa kan. Allahu akbar. Dhukkuba jawaandiis faa agartee nama gugguban, warreen hin guggubannee qaama isaa. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukhaarii keessatti, Rabbiin dawaa waa sadii keessa isinii kaaye jedhe, deeymaa fi abasuddaa fi gubaa keessatti, garuu gubaa tana isinirraa jibbee jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Warreen hin gubanne jela. Ajiib. Walaa yataxayyaruunaa jeen ammaas. Warreen hin raagganne, hin hoddanne jeen. Hoddannaa ni beektanii raaggannaa. Gizeenii fi imaltuu karaa deemtu. Yoo agartee namittiin takka si lakkafte, agartee bakka karaan kiyya badee jira jettee deebita. Yoonii fi makiinaan takka otuma deemtu gartee kararratti sirraa dhaamte takka, isii karaa deemu jirtu xiqquma ol baate, gara school kanatti ol baate, Dirree irraa baatee gizee dhangaggoo bira geesse, makiinaan garagalteetuma nama isin hunda cicciifte. Ani ganaan deemu deemu hin deemu. Shimbirroo faa laalanii, yoo shimbirroon isaan laalan tun gartee yoo imaltuu isaan oofte ni oofan. Amooraa faa, gartee culullee tana faa saniin hoddatan. Warreen hin hoddannee jee Rabbi, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. وعلى ربهم, Rabbi isaan irratti يتوكلون, warreen irkatanii jeebu. Warreen afran kana qabu aboo Rabbi isinii haa kan, Rabbii nuuf haa kan. Ummata isaatirraa, ummata dila sanirraa ka isaanii wajjin jiru ummata 70,000 jira jee. Ummanni 70,000 kun jannata ni seenanii jee. Gaaffii maletti, marammarii tokko maletti, qixxaata tokko maletti. Sifaan isaanii afuran kanuma jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. فقام Cukkaashaan lafaa keebuu. Allahu akbar. Cukkaashaan lafaa kee. يا رسول الله jeen sallallahu alayhi wasallam. ادع الله, Rabbinaa kadhu jeembo, أن يجعلني منهم. Ummata 70,000 sanirraa akka Rabbiin na godhu Rabbii keenaa kadhu jeen. قال الحبيب المصطفى, كجير رسولي, أنت منهم jeembo. Ati isaanirraa hijee gammachiise boo. Allahu akbar. Tokko ka qammase eenyu? Jannata Rabbii san gartee warra Rabbiin addunyaa tanarratti jannata isaaf isaan bashare keessaa Ukkaash ibni Mihsan. Allahu akbar. أنت منهم jeen boo Rasuulli. Ati isaanirraa hijeen. Wayi gammachuun guyyaa sanii, odoo silaa bakka san ta'e. Wallaahi odoon bikka Ukkaash ta'e san nin gaabbee siin jaabar. Allahu akbar. Mee bakka saniif laalime, Rasuulli sallallahu alayhi wasallam odoo siin jee أنت منهم, ummata 70 sanirraa ati odoo silaa siin jedhe akkam? Wallaahi kanarra caalaa maaltu si gammachiisa? ثم قال رجل آخر, gurbaan biraa tokko lafaa keeti, فقال jee, يا رسول الله jee, ادع الله, ادع الله, Rabbina kadhu jeembo. يا الله, أن يجعلني منهم. Isaanirraa na godhuu yaa Rabbii, yaa ergamaa Rabbii, Rabbi naa kadhu jeen boo. Faqaala Rasuulli jeen, sabaqaka bihaa Ukkaashaa, Ukkaashaan si dura dabre jeen. Allahu akbar, Ukkaashaan si dura dabre jeen. Laa ilaaha illallah, subhaana almaliki dayyaan. Wallaahi Rabbiin qulqullaa'e addunyaarratti qubatti laate. Aboo ati warra jannataati.